Wa bayaani sharaa'il diini, shari'awwan isiinuu diinal islaam taate, ergooleen tuni akka isaaniif gargar baaftuuf jecha ergoolee ergaa kan ta'e. Biddalaa'ili. Sharaa'i'a hogguu jenne jam'u shari'atiini. Alaa shari'atin fattabi'aa ja'a. Al-mazhabu jedhanii karaa adeemsati. Haaya. Gaariidha. Maa shara'ahullahu subhaanahu wa ta'aalaa jechuu hogguu laallu maqaan maal ta'a? Shari'aa jedhaniin. Haa innanaa nudaanu bihii wa gaariidha jechuu wananqaadu lahu wadun ilaahii kana waan khaalinni kaaye kana nuti jala butamneeti itti dalaynee boodallee galata irratti arganna hogguu jedhanoo diini jedhaniin. Hogguuni fi jechuudha gaa Islaaminaa wa aslimuu lahu jennu kana gaa jala butamiinsa ahkaamolee jiru toohidaan, humnawwaniin, qalbiidhaan, karayyuunuu jala butamuu kana hogguu laalle hoo Islaaminna jedhaniini maqaa heddummaatti shari'aa, diini, Islaaminnaadha kana cufa qabdii garte millallee ni qabdi jedhani millalleen tabuu millata. Millatakum haazii jaa gaar ummatas ni jaa millatas ni jaa haaya akkasitti millaan tuni nabi Muhammadiin kun akkuma san ergooleen cuftinu ummata ifii kanarratti imlaa'an gootu. Imlaa'an dalaydu fanni imlaa itti gadi qaraati. Haaya Jibriiloo Nabi Muhammad irratti imlaan godhu itti gadi qara sanu laaluudhaan maal jedhaniin milla. Millaa taakka diin lama islaaminaa sadi shari'aa afur maqaan isiidha. Maalin gargar baasuudhaaf jecha. Biddalaa'ili. Biddalaa'ili alqaxi'iyyati. Biddalaa'ili alqaxi'iyyati. Akkasani duuba. Biddalaa'il alqaxi'iyyati daliilawwan falmaa murtuu taateen duuba gargar baasuudhaaf jecha daliilawwan falmaa murtuu taateen duuba gargar baasuudhaaf jecha bayaanii kanarra raafta. Hayyee dalaa'il jammu dalaalatin jenna takka jammu daliilin jenna. Hayya daliilawwan falmaa murtuu taateen gargar baasuudhaaf jecha bayaanii kanaa wal dhufa. Hayyee saniif jecha ergoolee jechuu ergaa kan ta'e yaa'ee. Wawaadixaati baraahini. Daliila jechuun lughatan al-murshidu jenna. Aaya shar'an maaltu min al-ilmi bi al-ilmi bi shay'in akhara jenna. Isa kana beekurraa waan biraa beeku nu dhufa. Aqimu salaata amma beekurraa maaltu nutti dhufa? Salaanni waajiba fardii jechuun nutti dhufa. Haaya. Walaa taqrabu al-fawahisha walaa taqrabu zina hagguu jee laa taqtuluu nafsa hagguu jee. Isa kanarraa maaltu nutti dhufa? Waan kana dalaguun haraam jechuun nu dhufa. Akkasani wawaadihaatil baraahiini. Wawaadihaatil baraahiini. Ammas duuba yaa'i daliila wa min idaafati sifati ilal mawsuufi jenna yaa'i. Wal baraahiinil waadihaati jechuudha yaa'i. Hujjawwan duuba hayyee. Hujjawwan duuba jennaani ifa galtuu taateeni hojjawwan ifa galtuu taateen hujjawwan ifa galtuu taateeni gargar baasuudhaaf jecha duuba haayya bidalaa'ili qaxiyyatii fi waadi'aatil baraahini wal baraahini waadihaati hujjawwan gartanii ifa galtuu taateen gargar baasuudhaaf jecha ergoolee ergaa qani ta'ee. Gaariidha akkasan goota. Ahmaduhu. Gaari min atfil khaasi alal aammi ja'a akkasani duuba. Li'anna al-burhaana gaariidha gaariidha min hadha zaahir laa yakuunu jechuun illaa murakkaba min tasdiiqayn safuu inni waan manxiqaa jiru see. وسمي بذلك لأنه مأخوذ من الآية بره وهو القطع لما فيه من قطع الخصم عن المنازعة سن الأمر كيسجر. Hujjawwan babaltuu taateen gargar baasuudhaaf jecha ergoolee ergaa kan ta'e. أحمده. Akkasani duuba wamanti qanna kana hikke. Maali sun kitaaba sunnatti ifirraa eegaa jedhanii miti warri amantaadhaaf irraa eegaa. Hallayyatti si galchaa saayinsiidhaan misan. Haa. أحمده. Baay'ee nuti qofa qabannu lugaa waan ta'eef bifa saniin deemuun barbaachisaadha. أحمده. أحمده. Eeguma alhamdulillahi jeekatti oofe jumlaa ismiyyaa kanaan rabbii keenya faarsi jumlaa ismiyyaan dawaama kenniti jee wanni irratti faarsan kunis wama yeruma cufaa'u jiruu mire haayya ni'maan kun kanaafu jechuudha jumlaa fi'iliyyaatiin faarutti as deebi ahmaduu jechuudha haaya muktasara ijoolleen qaraatu san keessatti illee waan akkanaatu isarraa jira as keessatti illee waan akkanaa isarraa jira ammallee qananawwan jechuudha kan kuni qananawwan kun siif haaroomaa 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 deema isii kanarratti jumlaan tajadduda kennitu istimraara tajaddudii kajaan kana kan kennituufi fi'li mudaari'a kanaan dhufe أحمده. أحمده. أنا الله فارسا أنا الله فارسا. على جميع نعمه. شوف كان نوان سرتنا الله فارسا شوف دوبا كان نوان الله رتنا الله فارسا شوف كان نوان الله رتنا الله فارسا شوف كان نوان الله رتنا الله فارسا شوف كان نوان الله رتنا الله فارسا. وأسأله. يعني أمين كني جمع نعمة جنة أو نعمة جنة نعمة كانوا فيها فاكين الجنة جمع نعمة أو نعمة هاي نعمة جتشو بنعمة جتشو ما جتشو أناني جتشو ما جتشو لا وبيجمع قول درس ربنا رتك أناني سنمي تقول سجوا أكم نقول جي نتومجي ما نقول جي بيقول ستروي ربوا ذلك يقول إن الله لا بيقول ستروي أنا نجتشو نعمة جتشو نعمة جتشو ما يحمد عقبة واجعجت يلم وان بودني صفار فم جتشو مالي في إنك أنا نيلا فارو دابري ويهمتون الرحمة وجراري جلو دوبا شوف دوبا كان نوان الله رتنا الله فارساي وأسأله أنا الله أنكرت دوبا من أنا الله أنكرت أنا الله أنكرت المزيد المزيد يجو رجيي تكاو مصدر قوتياي تكاو اسم مفعول لين مقوتياي المزيد يجو رجيي مصدر ميمي بمعنى زيادة جه وأسأل أن الله أنكرت المزيد تكاو اسم مفعول نجا مقودي شهرين الفياس وأسأل أن الله أنكرت المزيد يجو إذا أمر أنكرت إذا أمر أنكرت تكاو اسم مفعول قون إذا أما تكاو إذا إنسا قونا إذا إنسان الله غرد تكاو إذا أمرنا الله غرد يا مال الرام من فضله تلعود سيسر دوبا وكرمه وكرمه أرجو ما يسر دوبا يا وأشهد ما يسر أرجو ما يسر يا تلعود سيسر جناني تلعود سيجون كن isa tokko irratti sii kennuun sun oduma dirqama irratti hin taane oduma isa irratti illee wajjamne mashii'uma isaatiin fedhinnuma isaatiin Allah subhaanahu wa ta'ala waan si'an sii kenna. Obbosani maal jedhaniin fadli jedhaniin tola oolinsa jedhaniin wakaramni arjummaa isarraa hogguu jenne arjummaa isarraa hogguu jenne waan takka osuma ati haqan godhatinitti sababii takkaan maletti sirratti qananiisuu hogguu eegalan akkam jechuudha. Arjummaadha. Mee ati gaafa duraa san haaya gaafa abbaan kee dardara ummaan ta'e duraa san eessa jirta mee fakkeedhaaf. Eessaa dhuftee as mataa dhabdee as teessan yaa Allah. Dhugaa warra dhuga dubalaan. Warra eessatti? Bakka tanaa deemtaa sin beekamu eessaa dhufte ati duuba? Haaya fa'ina tazabuun akka rabbi juusan. Haaya garam deddeemtan? Laali duuba akki gootu. Haaya gaafas haaya bishaan sanirraa gaafa jedhu ol fuudhee booda bishaan sanirraa si uumuu eegale san bishaan sani fuudhee uumaa kana bareedaa godhee si uumee mire. Haaya rabbi kadhattee funyaan kana uraa kana lamatti naa godhi jetteeni jenneeni. Karama jechuun akkana jechuudha. Ka waan takka ati san gaafatin asitti uraa lama olii tanatti godhee ajaa fi waa urgaa addaan beeyta jee gadii tanatti waan wayin nyaattu jee waan wayin dhuydu jee afaan sii godhee hidhii itti godhee hidhii tan odirraa hambise maaltu jira? Namni nu fakkataa irra kaa. Waan tokko tokko illee akka hidhii tana raggoo nyaattu illee akkatti ol qabdullee nyaatumaa fi wannummaa nu si keessaa dhangala'a duuba darsa taate. Haaya ilkee sitti godhee waa wayin daayit wafcoo. Haaya gurra gamaa gamanaan dhageessu sitti godhee haaya saniin akkatti taphatta duuba nim'aa khaaliqa kanatti. Gama biraatiin ija hoo hawayin laaltu. Haaya mangistiin tunuugaa baati baatitti waan ifaadhaa jedhaniiti manumallee jedhanii akkasitti waa namarraa guuranii oduu asirraa guuranii dandeessaa wati. Dureessa arjummaa isaatu waan takka sin gaafanne wanni si gaafate rabbii kana na tokkichoomsi na gabbari na faarfadhu na shakkari amantaa jabeessi qabadhu bakka tana jechuudha kanaafin si uume kan jedhu ergaa gara keetitti ergee kitaaba irratti buusee bifa kanaan karama kaaliqaati jennaan duuba isa. Garii hogguu kadhanne namaa kennaan garreeti. Kadhaan maletti namaa kennuu kanaatu karama duuba. وأشهد Gaariidha. Arra gaadhan bayaa arra gaadhan bayaa. أن Takkaa'uun hin kakadhan hin kakadha yaa'i. Takkaa'uu beekumsa yaqiinatin beeka yaa'i. Maari? أن Sha'anii haa. لا إله Sha'anii haal duuba. Sha'anii haal sha'anii haal sha'anii haal yaa'i. Haayya gurbaan akeekkatee bara biyya gaditti hogguu gadiin bara. Sha'anii haal sha'anii haal jee qabeen gaa amma shubeerticha. Boo sha'anii haaliin kun maali jennaa achuma jirtu hogguu san waan fuulduraa kanaati naaji'ii jeen laa ilaaha. Tana ji'uu dhabee akkatti yoo naa fassarte yoo jennaan isiitu kaayyoo isiitu akkasi haayya takka haa nama dhibduu jedhaniiti akkana godhanii sii baasani tana ji'ii je'een sha'anii haalin maal naan jaan waliin. Sha'anii haal laa ilaaha maabuudan bihaqqiin haqaan taane duuba akkuma goota gabara isiidha yaa'i wujuudiin hin gootun maraanne gaa'i. لا إله إلا الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه والباطل حق جتك قدرتا خرو معرفان قوتوا اسمي سيتي خبر سيتو نكرادا آيه وأشهد أن رقادا بيا تكاو ننكا غادا تكاو بكم ساكنة بيغا أمن الرتي رقابو تكتي أنشأني حالي لا إله لا إله يكون إلا معبود بحق جيسي فسره من رسول الله تنقر إلا معبود بحق حق جنة خبر معبودا بحق مكان دوبا أني رقادا بيا جتون إلا الله إلا الله الله ملي الله ملي تاني الواحد هاي خنا رقابا الواحد إن دوبا توكيتشا غنيتا دوبا القهار tokkicha kan ta'e tokkicha kan ta'e inni sun tokkicha kan ta'e waahidul qahaar jedha arbaa mutafarriquuna khayrun am illaa alwaahidul qahaar jedha ayyee alwaahidu inni sun tokkicha kan ta'e zaata isaa keessatti illee zaati zaata khaaliqaa fakkaatu hin jirtu duuba hojii allaa keessatti illee hojiin hojii allaa fakkaatu hin jirtu sifaata isaa keessatti illee jechuudha. Sifti sifa khaaliqa keenyaa fakkaatu hin jirtu. Maqoolee isaa keessatti illee maqoolee maqoolee allaa fakkaatu hin jirtu. Meeqamitti kan jennu addaan baafatta. Akkasii gabbar isaa keessatti illee haaya tooyita ilaaha jedhama malaa ilaahan kun. Gabbaraa isaa keessatti illee jeeyyaay. Ani isaa wajjin gabbaramu hin jiru duuba yaayi. Illa Allahu Allah malee yaayi. القهار. Maalirraa badala ta'e jedhan? Haqquni jennu san galte sanirraayi badala ta'e duuba. Haaya, mawjuudun irraa ta'e warri fiqiitii, warri nahii kana, warri ni maraateen se akkasii dubbiin kakkanaati yaayi dhabaniituma wama ajaa'ibaa haasawayyaay. Ibnu Qayyim kana nama safaaxaan seeyan isaani. Namni kun biyya yoo walitti dhufan malee, yoo lafarra shorrossite malee, bara nama jabaa sin se'u takka dhageesse. Haaya, ishtiqaaq, ishtiqaaq jedhaniin jedha. Ishtiqaaqan asghari wa akbar, akbar. Habarri isaa haqa mawjuudini mawjuudii hin deewan lalla wala qonumaa dunu hin dunu wal baatilu jee. Haa, ishtiqaaqa akbar Allahan kun hojii hojii jedhu eezarraa ilaarraa إله قرأ وهذا وذراك وذر معنا معلوم إذر عالم في العباد يوقع بزر ولا بزر ولا يا ربي waan jedhan gaa ni balee takka dhageesse. Amma waayuma keessattuu haala tokkichoomsi dirqama laa maaliif gaa hiikatta. Haaya, laal, faranjiin ruuhumatti afuufuu dadhabden ji'ini. Laa, ati faranjii malee yoo waa takka beekta, wantummaan dalagame kana cufaa'u ummata muslimarraa bara ummata kanatti geesse takka dhageesse. Haaya, ati waan takka hin beektu, waan takka hin beektu. Haaya, waan biraa odeessa jenname kun ruuhumatti afuufuu dadhabdee je'e jedhanii. Wanti kana nama see jedhanii isaa waan huccuun gurguratan kan gaafa dura warra magaalaa baadiyyaati, warri horsiisee bulaati, warra qotattuudha, hundi akkuma akkasii magaalaa bee hogguu magaalaa baa wanni akkasitti wanni sana godhani akka dhadhabbatu. Gurbaan jira, intaltiin jirti, micayyo gurbayyo hin seenetiin huccuu bitan. Ni arge gaafa magaalaa keessa dukkaana keessa taa'uun isaan kana godhatu hin argine. Haya, seeni jaa jira, natti himanii haa seeni jee. Inni badhosse natti himanii seeni jee. Haya, eessaa ijoolleen alaa dubarranii fi dardaroota manguddullee keessa jirti fakkaatti alatti guurratte. Beekati akka namni akka keetii hori hayyamaan malee seenne jee. Akkana haya, sunoo tambaan laata miila adda addaa nama qartu sun maal jedhanii, kofo jedhanii. Akkana kofo waan beektu meeqa isii ammana jee itti hadhe gurguree itti. Haaya, gadi bahee jaraan gadi bahuu ji'i gabbayii jeen jara. Ee, waraana keenya gaa yey gadi bahuu. Haa, isaan hedduun dubbatanii nama tuffatanii. Haya, natti himanii bahi jeen jara. Ni bahe. Gaafa haa awwalumaan saba wannummaan tunuu garaa nyaatte, saba wanti osoo waan mun dubbanne kana rabbi na godhinnaa jee ganama dhufe. Ganama hogguu dhufe edaan galgala wanta irraa guurani meeshaa addaan facaasani. Ganamuun hoo janaazaa tana miila kanas asi qaxxale, kaanis asi qaxxale, odoo inni huccuutti hin kaa'ini dhufee la. Wow! Wani dhiyoon tana garraan jette sun edaan waan akka laastikaatii. Yaa bu'ati. Abu ati nama sobdee bara. Edaa wama akka wanni tana walitti waan tartiiba hin qabne tana barruu humatti afuufuu dadhaban malee faranjii tolchee jeenya. Edaa rabbi tolcheemi. Rabbi uumee miti, eeba namni tolcheedha. Nurraa osoo wanti janaazuma jeeti inni isitti kofle jeeni kana namichi huccuutti kaa'u sunis. Huccumaa kakaa'atuu hin dandeenye katti kaa'umu. Tamatti gurguratuudhaaf achitti wanni godhatu akka dhadhaabbatu godhan sanu hubate duuba. Hubate. القهار. Akkasitti Allah subhaanahu wa ta'ala waahid. Al-Qahhaar. القهار. Hedduu duuba jechuudha jeeyyaay. Injifataa kan ta'e. الكريم. Akkasini Al-Kariim jechuudha. Allahan sunuu duuba hedduu arjaa kanii ta'e reefun tana kanamarratti siyaasawe hedduu arjaa kanii ta'e odomaa isan kadhannettillee kan namaa kennu yaa'ee. Al-Ghaffaaru. Al-Ghaffaaru jechuudha jeeyyaay gaariidha. Aaya. Al-Ghaffaaru inni sun hedduu sattaraa katee yaay hedduu dilii lama sattaraa katee jechuudha. Wa ashhadu. Hedduu sattaraa katee Ghaffaar jettaan. Qiini fi fa'aamire. Gaffaarii ji'ati gabbaa'ite. Ono jechuun sun jabamoo afaan santu kana godhe malee. Yaa Rabbii gaffaarii jeeni. Al-Ghaffaaru jennaani hedduu dilii sattaraa kan ta'e. Wa ashhadu. Hedduu dilii sattaraa kan ta'e. Dilii nama sattaraa kan ta'e. Inni immoo karaa biraa jiraa bara. Ani atto kara biraa dhiiba malee innummaan amma jala deemu kun amma irratti waa haaya kun waan biraan natti haasawa jiru. Waan dursan natti haasawa. Inni nilleen amanne kam namicha kun. Namicha kana maaluma Rabbi kana godhase. Yaaboo namicha kana arganii tumame. Moo garree maal goonaa? Silaan kana kanuma takka boksii qaba. Wa ashhadu. Ni sirraa bara gosa. Afaan inni akkatti waan arge oofuu kan hin dhaaba. Ka fassaru kanan baanaa Nawaawiin tartiibumarra jira bar waa rakkoon qabu. Haa yenin hanga suurata Khaliqaa kana keessatti wanni jiran ma jirti. Haa ta'u waan amma dubbatu kana keessatti akkaataa deemu kanaan keessatti ifuma jira. Akkasan. Wa ashhadu. Gaffaari gaffaari kana dhaabe. Yaa Rabbi gaffaarii jee.